Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi daawwattoota, hordoftoota YouTube channel Halimaa Orootuu jalatti argamta. Welcome. Ashama, harka fuunee bakkuma jirtan maratti, alaa fi biyya keessaa, xiqqaa guddaa osoo hin jenne, nageenya keessa na haa qaqqabu hunda keessanuu. Isin jaaladha, hordoftoota kiyyaa, ammallee naaf jiraadha. Bakkuma jirtanitti nagayaaf fayyaan dhabinaa, nagayaaf fayyaan waan guddaadha. Egaa hordoftoota kiyya, samuna kana YouTube channel kiyya irraa badee jira, waan xiqqoo natti hin tolinii fi dhiifama naaf oolcha, viidiyoo gadi dhiisuu dhiisatiin jira hanga guyyaa 3. Egaa hordoftoota kiyyaaf, viidiyoon har'aa maal qabattee dhuftee jechuun keessan hin hafu. Viidiyoon kiyya har'aan qabadhee dhufee, hordoftoota Halimaa Ooruu YouTube channel jalatti argamtan, akkuma asiin dura maatii warroonni naaf taatan hundi keessanuu galatooma, galan keessan dachaa haa ta'u. Ammallee like, shareiin dagatinaa isin jedha. Warroonni haaraa taatan asumaan gara YouTube channel kiyyaatti dabalamuun miseensa YouTube channel Halimaa Oorootuutti dabalamaa isiniin jedha. Egaa hordoftoota kiyya, viidiyoon kan har'a qabadhee dhufe asumaan viidiyoolee isinitti hin dheeressu, gabaabsee isiniif himaa jechuudha. Viidiyoon kee kanarra qabadhee dhufe keessumaayyuu nuyi YouTube channel warroota qabu ilaallataa jechuudha. Warroota YouTube channel banatee sa'aatii guuttachuu, subscribe guuttachuu yeroo ammaa kana akkaan jabaataa jechuudha. Namni dafee waggaa dheeraa nurraa fudhata. Kanaafuu aappii live nu seensisu aappii isa kanaa jechuudha. Aappiin kun live seenuun nu fayyada jechuudha. Aappii kana immoo Play Store keessaa gadi buufattanii, maqaan isaa Mobiizii jedha. Maqaan isaa isa kana jechuudha, aappii kana. Aappii kana Play Store keessaa barreessitanii, kunoo maqaa isaa jalaa kana kana hin argitanii, isin mul'ata jedheetiin yaada, kun asirratti isinitti argisiisaa jira. Moobiiziin Live jedha. Live ittiin seenuuf nu fayyada. Liveiin kun immoo sa'aatiin akka nuuf guddatu nu gargaara jechuudha. Aappii kana haaluma salphaan Play Store keessaa argattanii, Moobiiziin Live jettanii yoo barreessitan, aappii akkanaa kana jechuudha. Aappii biraa osoo hin taane, barreeffamni wal fakkaatu aappii baay'ee jira. Isuma kana kunoo live jedha. Live ofirraa qaba. Isa kana Play Store keessaa gadi buufattanii jechuudha. Gadi buufadhaa, itti fayyadamaa. Mee amma keessa seenee isinitti argisiisa. Eshiin jedhu yoo live seenuu barbaadan malee, Play Store keessa seenee isinitti argisiisa. Mee maqaa isaa barreessa jechuudha. Eessaa argannoo jettan, Play Store keessaa argattanii, maqaa isaa kun amma dura asitti barreesseera immoo, asitti barreessee waan jiruuf, kun maqaan isaa isa kana jechuudha. Ani gadi buufadhee waan jiruuf, amma immoo isinumatti argisiisumaa fi Play Store keessa seenee Moobiiziin Live Stream jedha. Sa'aatii guddisuuf nu gargaara. Aappii kana Play Store keessaa argattanii, kunoo ani amma gadi buufadhee waan jiruuf, kun haala kanaan isinii dhufaa jechuudha. Kun maqaa isaa guutuu. Moobiizii Live from YouTube, YouTube sa'aatii guutuu nu fayyadaa, for you YouTube jedha, sa'aatii guutuuf nu fayyada. Baay'ee bareecha, gadi buufadhaa, sa'aatii nuuf laakkayaa. Hedduu jira aappoonni wal fakkaatu, garuu isin isuma kana buufattanii, kun sirritti isinitti mul'ata jedheetiin yaada. Aappii maqaa isaa sirritti isinii gala jedheetiin yaada. Play Store keessaa argattanii, maqama isaa guutuu kana nama asirraa screenshot godhattanii, maqaa isaa kana qabattanii, Play Store keessa barreessitanii gadi buufatuu dandeettanii. Kun live Mobiizii Live for YouTube jedha. Inni kan nu fayyaduuf sa'aatiif nu fayyada, sa'aatii ittiin guuttachuu fi. Egaa hordoftoota kiyya, irraa fayyadama. Ani kunoo gadi buufadhee waan jiruuf, amma gadi buusuun irraan eegamu, kunoo bilbila kiyya irra jira jechuudha. Gadi buufadhaa, itti fayyadama isiniin jedha. Hordoftoota kiyya, viidiyoo birallee qabadhee isiniif dhufaa. Waan barumsa YouTubeiif nu fayyadu, aappii YouTubeiif nu fayyadu, waan irraa fayyadamee arge. Maaliif sa'aatii kenna, namoonni baay'een yoo nu hin laalle, subscribe illee osoo guuttanne, sa'aatiin 4000 yeroo dheeraa nurraa fudhataa jechuudha. Maaliif aappii kana banneetiniin waan tokko tokko barsiisaa Gorsa adda addaa irra dubbachuu dandeenya. Akkanatti illee yoo barbaanne iskiriin shuutiin agarsiisne viidiyoo irraa hojjetuu dandeenya. Yoo barbaanne immoo suuraa keenyallee viidiyoo irraa hojjetuu dandeenya jechuudha. Appiin kun sa'aatii keenya nu guddisuuf nu gargaara. Itti fayyadama. Play Store keessa gadi buufadhaa isiniin jedha hordoftoota kiyya. Aappii birallee kan yuutuubiif nu fayyadu wanta namatti tolu qabadhee viidiyoo biraatiin isinii deebi'a. Hanga sanii like share gochuu hin dagatinaa isiniin jedha hordoftoota kiyya. Viidiyoon kiyya har'aa kana fakkaata. Yaa hordoftoota kiyya, YouTube chaanala kiyya please subscribe naa godhaa, like share naa godhaa. Yuutuubiin kiyya waggaa dheeraa fudhateetiin jira, guddataa hin jiru, like godhaa na jajjabeessa isiniin jedha. Egaa hordoftoota kiyya, viidiyoon kiyya har'aa kana fakkaata. Hanga viidiyoo biraatii wal deebinutti nagayaan naa tura. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi daawwattoota hordoftoota kiyyaa, baay baay. Hanga viidiyoo biraa qabadhee walitti deebinutti aappii kana gadi buufachuun dagatinaa, gadi buufadhaa, itti fayyadama. Aappiin kun